Tole haadha caaltu sinittani marakkoo tokkoyyuu hin qabu. Ayyan yoo isheen naa bilbilti dafeetan sinitti hima. Ayyaanillee akkuma ammaayyeettan sin jaaladha. Ayyan caaltuunis akkuma obboleettii koodha. Rakkoo tokkoyyuu hin qabu. Anillee akkuma keessan akka isheen naa bilbiltu barbaaden jira. Homaas immoo hin taatu waaqayyoon kadhadhaafi. Toleesh sinifan bilbila yeroo isheen naa bilbilti. Toleesh. Haadha caaltuu miskiina dhugaa. Caaltummaa bilbila ofii diddaa gamma. Ayyan harmee miskiina dhugaa. Baay'ee yaaddofteerti. Anillee akkuma isaanitti caaltuun erga deemte naa bilbiltee hin beektu. Bilbila isin kennaniif ta'a maaltu beeka. Yookaan uumaan taatu garuu yaaduma yaaddaan malee. Qoy abbaan caaltu maal akkasiif maaf akkasitti gurgurachuudhaaf yaalan garuu birrii jaalatu jaarsi dulloome bakka. Amma abbaayyin osoo akka abbaa caaltu sanitti na gurgurachuudhaaf barbaade atillee akkasumatti fuutee biyya alaatti na ergita. Maalan beekaree kun haati caaltuu mucayyoon koo ganaa daa'imaan gurguru jettee fuutee biyyaa baastee miti. Biyyaa ba'uun immoo gaariidhuma. Yoo nama hin beeknetti yookaaniif immoo akkuma haadha caaltuutu jaarsa nama guddaatti heerumuu dandeessi. Kanaarraa biyyaa ba'uun gaariidhuma garuu kun biyyuma baastee ofumaa yaaddaa jirti kaa. Dammoo akkuma caaltuutaan si jaaladha naan jettan si jaaladhaan jedheen akkuma keetta abbaa keetii fi abbaa caaltuutu walitti fiddaatan. Abbaan caaltuu kunoo jaarsa dulloomadha kana dullumatu itti taphata jaarsa. Dulloome galgala keessa mucayyoo daa'ima fuudhee gurguruu birriidhaaf jedhee. Abbaan kee yoom akkas intala koo baratee nama barateedha. Iddoo guddaa akka geessuuf barbaada. Yeroo hundumaa baratee iddoo guddaa akkanaaf geessuun si barbaada siin jechaa sitti himu yoom guyyaa heerumaatu sitti dubbate. Yoo si bilbilte dafiitti bilbil haadha caaltuu sanitti. Caaltuun yoo si bilbilte dafiitti bilbil. Haadha lama qabaachuun gaariidhuma rakkoon hin qabu. Yoo ana irraanfattis. Anillee caaltuun tiyyumaa godhe. Intaluma godha akkuma intala koottan laalanillee. Maya haadha caaltuu. Mucayyoo kanaaf waan isheen hin taane hin jiru. Baay'eetti dadhabdee takkittii koo jetteen bakka ishuma deesseelleedha. Kanatti jaarsi kunoo itti gamee. Itti hammaatee kunoo birriidhaaf jedhee yeroo malee gurgurachuudhaaf barumsa irraa hambise. Gaarii goote biyyaa baasuun gaarii goote. Akkuma ishee kunoo jaarsatti heerumtee too amma galgala keessa umrii ishee kanaan jaarsa waliin mataan ishee dhukkuba coree fixee maal abboo. Intalli isheellee akka carraa ishee kanan arganneef biyyaa baaftee deemte adeemtu lakkaanillee akka deemtu barbaada garuu waan nagumaa taatu waaqayyoon nagaa ishee dhafaa godhu. Akkam malaatatti tolanii jarri. Hin bilbilti. Atillee immoo kadhannaa kee keessatti yaadadhu. Yoo dhugaa hiriyaa ta'e taate. Bilbila immoo maa gorogortare. Eenyutti bilbilaa jirta? Silaa bilbila kanarra. Bilbila yaadaman goroggoramaa. Footoo eegalas keessatti. Dhugaa jette abbaayyiin yeroo hundumaa. Baradhee iddoo guddaa akkan ga'uunatti malee guyyaa tokko waa'ee heerumaanitti dubbatee hin beeku. Abbaayii fi immoo abbaan caaltuu eessan walitti dhufu. Abbaa caaltuu akkumaatu jette immoo dullumatu itti taphata. Jaarsin dulloome sirrumatti. Ani na dhiba garuu haati caaltuu akkamitti jaarsa kanatti heerumte jedha yeroo hunduma gaafii natti ta'a. Ajaa'iba dhugaa. Gaafsi gaafadhummaa. Isini haati jechuudha haadholeen yeroo isin bira jirru maan loltu seeree isiinitti taatanii amma fakkeenyaaf yeroo waan bilbila kana goroggoru maal goroggorta bilbila naan jettu oduun garuu sirraa siqee kun akkuma haadha caaltuu kan
Ganama galgala bilbila ija keessa laaltii intala koo ganniin xiyya eessa deemte jettame. Maani garuu yeroo dhuma simbira jiru siibee nutti taatu yoo simbiraa siqne hin dandeessan amma argeen jira godhe. Wayumma. Anillee sinobs. Abadan. Maayyemoo sirraa fagaadhee maan jiraadhu. Hin barbaadu sin lamaanuu sin dhabuun barbaadu abu. Naaf jiraadha. Umrii dheeradha. Baay'een sin jaaladha. Anillee immoo baradhee barumsa koo xumuree iddoo guddaa ga'ee guyyaa oolmaa sin har'anaaf ooltan dadhabbii sin har'anatti dadhabdan kana hundumaa kafaluudhaaf qophiirra jira. Kanaafiyyuu atis immoo na jaalattaa. Reesii taane siniin loluun amaluma jiruudha. Garuu yoo nurraa fagaattan kaa garaa dhalaati. Haati caaltuun amma yeruma caaltuun yeroo ishee bira jirtu sana akkasuma taatu barbaadde hin deessee. Ji'a 9 garaatti baatte. Akkamitti yaadni waa'ee ishee? Odoon bira dhaqee natti tola. Bira dhaqee tanan xiqqoo ishee taasisee too dhufamee na yaada nan irraanfachiisa caaltu. Waa'ee caaltuutti hin gaasu xiqqoo ishee yaadan jijjiiraaf hime. Ati immoo baradhuutuma iddoodhuma guddaa sanuu deeme. Nunu wamaallee nuun godheen homaa sirraan barbaannu barumti barattee ofuma kee yoo dandeessee gaariidha nu ofu. Natti hin kaasin waa'ee biyya alaa. Abbaan kee yoo si arge si gurgurammoo akka haadha caaltu abbaa caaltu sanatti si gurguruudhaaf ka'a. Meekee tanaadha caaltu bira deema. Cumaan micayyoo koollee. Micayyoon caaltuudha kamaal caaltuu koodha. Ati caaltuu maal siin gannii too siin jechaan jirtu. Intala koo siin jechaan jirtu. Atis intala haadha ganna haadha caaltu. Caaltuunis intala koodha. Ati gannuusis intala 2 qabdii. Haati caaltuus intala 2 qabdii jechuudha. Akkasitti olii galle. Haati caaltuu waxxaatiidha intala koo yoom fiiddeetuun quufne. Maatiin ishee yeroo san qabanii jaarsatti yoomisiisan kun maal gootu? Hiriyyumatiya. Ana laali haadha caaltuu laali coree fixa jaarsisuun. Wey jaarsisammoo. Akkumatti deebi'aan jedhani maal boonsa karasiin dhugasii. Meekeetan haadha caaltuu bira deemaa akkasumatti taayitii. Buna dhaabiin eegine. Yoo tole jette fidee kan dhufaa buna dhaabiin eegishee. Baay'een si jaaladha. Mee yaadarraa jijjiiraadha caaltu jajjabeessi. Homaan taatu immoo caaltuun. Jedhan. Maal taate laata har'ammoo? Sitti kolfaan jiru waan hojii koon hojjetachaa jira. Masih amma mee odoon madaamii gaafadhee bilbila naa bilbila odoon jedheeni afaan isaaniitii maal jedhama bilbila naa bilbila jechuun. Harmeen koo yaaddofti utana kanaaf xiqqoo ishee odoon taasisanii jedhu achuma gaillee odoon jedheeni. Akkanumatti bilbila naa bilbila jedhuuni itti naa himee ati maal rakkoo qabaree moo? Akkamitti akkanatti bilbila naa bilbili jettaan? Kale torbee 2 miti kan dhufte harmeen kee immoo akkati biyyaa baateen beekan immoo. An maal jedheenti siima sila bilbiliif hin jedhamu nan ajaja seete. Shiit madaamii kiyyame ana miti madaamii isheeti miti. Ani hojjettuu isheeti malee madaamii isheeti miti. Maal jedheenti siima bilbiliif hin jedhaani? Miskoolanti godhaani harmee keetti. Itoophiyaa keessa hin jiru oduun qabdu eekan bakka jirtu iyyuu hin beektu. Mee callisii hojii kee hojjedhu ammaaf. Ganaa ji'a tokko booddee hin bilbiltaaf. Yeroo sanitti afaanis ni barta waan ta'eef waan jettee jettuun hin jettaan. Kan sila nan ajajaarii madaamii.